Daawwattoonni keenya deebisu ati wallaaltee jirta waan ta'eef. Okay, gaaffii lammaffaa maal si gaafadhu? Irra dutti. Ara hin beekne. Okay. Gaaffii lammaffaa si deebisa. Koo gaaffii lammaffaa si gaafadha. Kumaan qabu. Kootu rakkoon qabu. Aboo kootu. Gaaffii lammaffaa si kan yeroo. Kiisii dhaabbo. Kottu wayin si gaafachuu viidiyoon waraabamuu ni eeyyamama? Rakkoo. Ni eeyyamama? Ee, rakkoo. Ashi rakkoon qabu gaafii takka takkaa si gaafadhaan. Gaafadhu, mee nan yaala. Hedduu bareedda, jaalala sirraa na qabe. Jaalala akkamiiti? Jaalala siin jedhu yaani hedduu naa taatee jirtaan. Naman qaba. Naman qaba? Naman qaba. Nama akkam qabda? Okay, kasi obboleessa kiyya yoo si jaaladhe maal sitti xiqqaadha? Bismillah. Allahu Akbar. Maal immoo? Shamarruma shamarruma. Oo maya maali yoo yoon rakkoo qabaa na dhiyaadhu turee rakkoon qabu fakkaatiin na dhiyaadhu. Kotturee na Natti dhiyaadhu. fakkaachuu didee taa'e. Waan hin taane. Aboo kotturee maal rakkoo qaba? Prank taatee jirta. Prank taatee jirta. Prank taatee jirta. Ay, garuu baay'ee garaa nama nyaata. Akkana nama godhuun gaarii miti, garuu na jijjiiramte. Hedduu na jijjiiramte. Mee maaltu si dhaga'ame? Ingiliffaan sagalee tan si dubbadhu, dhiiraa si fakkaadde moo dhalaa si fakkaadde? Dhiira natti taate. Dhiira natti taate, baay'ee na gaddisiiste beektaa, nan rifadhe. Keessa kiyya baay'ee miite garuu. Dunaatee ashee dhiifamaa, prank taatee jirta. Naddeessin natti siqiree nama dhalaadha ban naddeessin maa naddeessaree? Kana jechuun danda'u barkee miira biraa keessa jira. Miira biraa keessa waan hin jiruufi maallee wanta dhufu na fakkaatu. Nama an wanta nan eegaa turee fi wanti hedduu. Akkasii, ayyee galatoomii, ulfaadhu. Daawwattoota kiyyaan assalaamu alaikum jeeyini, maqaan kiyya Iftuun jaama, maqaan kee hin jaamta? Ana suuraa jimaa naan jedhani. Suuraa jimaa sin jaane kaameeramaanii. Abbaa Gadaa. Abbaa Gadaa bira dhuftanii kaameeraa isaatiin quality akka ajaa'ibaa qaba, shaa shambaa jechuu dandeessan. Okay, akkasii, galatoomii, ulfaadhu. Baay'ee baay'ee galatooma, atis carraa kana immoo argadhee siin si dubbisuu kootiif baay'een gammadeera. Ashi, galatoomii. Itti fufii, hojii gaarii siin jedha. Ashi, ayyee galatoomii, ulfaadhu. Dhaabo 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 dhaabo. Akkam, nagaa fayyaadha? Gaara. Maali, Arsenaal deeggarta? Deeggarsa Arsenaal Arsenal. Okay, akkas jedha. Hedduu bareedda. Naa taatee jirta. Galatoo. Baay'ee galatoo. Yeroo kana laaltu miira gammachuu keessa ta'a. Okay, rakkoon qabu maal si kottu kottu godhu maali hangam takka na jaalatta, miira jaalala qabdu na ibsime, yeroo sitti godhu maal si fakkaata? Bakka asii. Kun dandeessin yaan dalmaa rakkoon qabu. Yaani qoy an nama sagalee kana yeroo sitti godhu waan si dhaga'aman. Aboo! Koo prank si godhee, prank si godhe, prankiidha, waan biraatii miti. Prankiidha, sagaleen kun challengeiidha. Hirrifatini, maqaan kee hin jaamta. Firaa'ol Fuad Muhammad Ali. Firaa'ol Muhammad. Ashi, ayyaan illee niftuu jaama, barnoota gaarii akka hirrifanne dubartumaa yaa. Ashi, galatoom, ulfaadha. Obboleessa kiyya nani beektaa? Sin beeku. Viidiyoo waraabuun ni eeyyamama? Rakkoon hin jiru. Rakkoon hin jiru. Ashi, gaafii si gaafadha. Gaafii kana deebisuu dandeessaa? Yoon dandeessiif hin deebisa. Okay, gaafii si gaafadhu keessaa wanni ija hin qabne, wanni yeroo hunda boohu maali? Wanni ija hin qabne, waan yeroo hundumaa boo'u. Si ija hin qabu, yeroo hundumaa boo'a. Ay, gosa mukaa keessaa natti fakkaata garuu. Gosa mukaa keessaa? Yaali, mee yaali. Yeroo hundumaa. Yeroo hundumaa boo'u. Ay, bakka kun narraa darbu bakka. Sagalee kee kaasi. Kun narraa darbu, yaa gosa mukaa keessaa aannanoo yookaan cadaa kan jedhamuun sababii. Okay, hina. Ija hin qabu, yeroo hunda ni boo'a yalleen harka kana daawwattoonni keenya deebisu ati wallaaltee jirta waan ta'eef. Okay, gaaffii lammaffaa maal si gaafadhu? Kootu rakkoo qabu obboleessa kiyya. Gaaffii lammaffaa si gaafachuu fedhe. Deemaa jirta koo sagaleen kee hunaaf adda ta'a. Arada lamaa rakkoo qabu kootu. Dubaraati. Ati dhiira moo dubaraa qoy? Ani dhalaadha rakkoo qabu. Maal si fakkaata yeroo ilaaltu? Sagalee akkanaa isaa fidde. Qoy qoy sagalee akkanaa isaa fidde. Ara gismaan. Anu na naasisu jirtaa bara. Ara nayin an dhaluma rakkoo qabu gaaffii lammaffaa yoo si gaafadhe akkam sitti tola? Ara dura of sirreessiski sagalee kee dura sanatti deebi'i. Ara rakkoo qabu armaan si gaafadha maali na rakkattaa'u. Narraan deessin an dhaluma maal taate akkuma taraa tura. Achuma dhaabbadhu ishiin. Akkuma taraa tura dhaabbadhu. Na gaafadhu ishee achuma dhaabbadhu na gaafadhu. Okay, rakkoo qabu obboleessa kiyya. Prank taatee jirta. Kaameeraa si waraabamaa jiru waan ta'eef. Gaaffiin si gaafadhu wanni ija hin qabne wanni yeroo hunda bu'aa maali? Waan ija hin qabne waan yeroo hunda bu'aa. Ija hin qabu yeroo hunda ni bu'a. Adaami. Adaami no. Yaali mee akka yaalu dandeessu irratti. Si baqaa deebisuu hin dandeenye. Deebisuu hin dandeenye? Gaaffii lammaffaa si gaafadhu. Injee. Gaaffii lammaffaa si gaafadha gaaffii lammaffaa. Maali waan akkanaa gaafa? Gaaffii lammaffaa ni dandeessaa? Waraabuun barbaadu dhiisa waraa godhi waan akkasii fedha. Kottu yaada dhalli. Rakkuma qabu kottu. Waraabuun barbaadu dhiisa waraa godhi waan akkasii fedha. Kottu yaada dhalli. Rakkuma qabu kottu. Kottu rakkoon qabu. Aboo kottu. Daawwattoota kiyya. Obboleessa kiyya sittiin taphata. Prankiidha. Sagalee dhiiraa chaalenjii qabaa Wayne wayne inni rifadhe baay'ee maali garuu waan akkasii. Ashi sagalee kana akka rifanne kottu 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 nan dheessini. Daawwattoota kiyya hedduu rifatee ni utaalee. Rifatini haadha luma. Ay sagalee durbaa natti taanaan gaarii ta'e amma garuu sagalee biraa dhufna waa birana fakkaate bara. Hin sodaatin hin sodaatin dhaluma. Ammas na siqireen irraan siqini. Ay amma yoo ishee sodaachiste bara. Ishi galatoomii eenyu jaamta? Firoomsaa jedhama. Firoomsaa jaama iftuun jaama. Jaama iftu shoorratti bilaaliyaa. Ayyee. Ashi galatoomii fadhu. Bareeduti akkam nagaa? Nageen. Fayyaadha? Fayyaa akkam? Gartaa hedduu sirraa bareede. Galatomeeyyi. Gaaffii si gaafadhu. Eshi. Gaaffiin si gaafadhu. Sareen maaliif yeroo dhiiraa agartee dutti? Maal jechuudha? Sareen gisee dhiiraa agartee maaliif tuttiin? Haraan hin beeku. Anaatti illee na quunnameeti hin beeku. Saroota yoon argullee nama hundatti illee hin duta inni. Dhiira baay'istee dhiiratti irra dutti? Ara hin beekne. Okay. Gaaffii lammaffaa si deebisa. Gaaffii lammaffaa si deebisa. Gaaffii lammaffaa si gaafadha. Kottu ree na deessine kottu. Koo gaaffii lammaffaa si gaafadha. Kottu si jamiu. Kottu sagalee dhiiraatiin qabaanii nan dheessinan dhaluma obboleettii tiyyaa. Haraan akkanaatti illee dhaga'ee hin beeku. Sagalee dhiiraatiin qabaanii. Chaalaan giidhaan ni rifatte? Ara baay'ee rifadhe sagalee. Ayyee kaameeraa waraabamu jirta. Maqaan kee eenyu jedhama? Prank taatee jirta. Qaalinaan jedhani. Qaaliidha. Hedduu bareessa jaaladha galata ulfaadhu. Ashi chawka.